kootu takka jenna. Kana beeytuun arraatis gaa akkuma beekamu waa'ee seenaa dubbii murtii guutoo san laalchise gadaan sawoodhaa san jalatti ibsa waa'ee eeyba bokkoo tokkoon hanga tokkomee bitaa mirga laaluu barbaada. Bokkoo jechuun maalii? Oromooni bokkuu qabaa. Bokkuun abbaa gadaa tokko bokkoo jiramoo bokkooni nama tokkorraa hanga sagaliitti jechuudha. Warra qaama mootummaadha hasirnaa heeraa seeraa eegani. Bokkoo jechuun walumaa galattuu mootummaa jechuudha. Hogguu bokkoo muudan osoo labsiin goone dura warra hawwisoo masaraatiitu rondaasee godhaa sirbaa fakkaata gaa'ii walaloodhaati. Rondaasee maalii jenna? Dura gaa eeybaattu jira. Eeybiti gam tokkoon yoo dalagaan sun jallatte abaarsaa jaa Oromooni. Aadaan hin baddu, badduun galtu, baddi galte harree booddee waraabeeysaa jenneeti harraasi. Waa'ee roobalee tokko laalla. Roobaleen maal jennaani? Walaloo irratti roobalee horoo beleelee gabaa jilooyyee liiban eeyba qabaa jedhanii. Jiloo liiban jechuun bokkuu aangoo irraa bu'uu deemuutu jiloodha. Liiban ammoo qaadhimamaa haaraya waan ta'eef roobalee horoo beleelee gabaa jilooyyee liiban eeybaa qabaa. Roobalee ho haqoo haqii qabaa. Shiroo shirii gabaa. Hootaa dhalootaa gabaa. Qorii ciicoo gabaa. Meeyraa irreeysaa gabaa. Areeraa luummee gabaa. Roobalee horoo beleelee gabaa jilooyyee liiban eeybaa qabaa. Oolchaa lagoo gabaa. Tolaa godaa gabaa. Roobalee hoo namaan daraaranii. Roobalee saawaan daraaranii. Roobalee daagaan daraaranii. Roobalee hoo daraaraa qabanii. Roobalee hoo oolanii bulanii. Roobalee hoo ayyee dagaaganii. Roobalee hoo horamoo qarrabananii. Roobalee hoo roobeleelee gabaa. Leelee gabaa jilooyyee liiban eeybaa gabaa. Roobalee hoo akka kanaa wajjiin duraan dursee hogguu rondaasee kanaaf yaa'ii dhiheeysan bonan facaafatan badheeysa malee jedhanii murni tokko. Murni kunis qarree humaan galan jaldeeysa malee jedhanii. Jiille bahee jiile ittiin deebi'u abbooyyee gahee jedhanii akkasii waliin bu'anii. Sanii wajjin gaammoo aadaan hin baddu badduun galtu jecha gabrummaan ibdabeessanii gaggabee sabuun sawwaleen sorraa gooshirra shii waadabeessanii gufufee sawoon sanulaa garra. Gablan keeysanii wallabeeysanii gabulee sadoon sawwalii galaan alaa galaan. Addooyyeen hiree sadooyuu beegaa ilaa guntomeen aruusaa seerumee sintalaa duraa. Daddaan gaayyee hiriyaa sagantaa cidhaa. Gulummeen dardaree balachuu kan fuudhaa gurbaa. Raayyaa gootummaan iftoo'eessanii Oromoo saboon sawwaleen sorraayii. Homaa arjummaa waa too'eessanii Oromummaa saboon sanulaa garra. Keeyroo gamnummaan wal too'eessanii Oromiyaa sadoon sawwalii galaan alaa galaan. Beekamree dandooraan doo'ee dorrobee damboo beeysaa. Dorgomeen dooyyoo dooraniif too'eessaa. Doobaneen dooginyoo doolaliin waa too'eessaa. Dodolaan doorii dubbataa gadaroo wal too'eessaa. Meemmallee roobalee hoo galata raadaa reebe dukkoo rangadeessaa. Roobalee hoo ramadee hoo raabaan dooreessaa. Reekasee dunnuu roobe baddeessaa. Roobalee hoo raggaasee hoo rarrageessaa. Fedha baalli rooraasee mirkaneessaan koo'eessa. Roobalee hoo raabaan gaadduu baalli gamee carraa waan
له من جسني لا غندوري بونسا جراك قلبي وولي ملسني بكمري ودو يو يا برايا تيسو هبتاني وابل باهومي يا باهومي تيسو ربسوداني وارسمي باغيرو يا باغيرو تيسو إلالاني ودو يوهو عنني راسني دخر موهبو ديرون قراسني دخر موهبو قدو يا سمالي دخر موهبو لكم بباسني دخر موهبو إنقران ما بدا يو عند بريس كاسني دخر هبو انقالتا قاب بالي ربو قد ققبو بكمري مخايم مخماسا مخمخان كاسني مخايم مخماسا مخمخان كاسني أساسني أباسني جباسني ألباسني بكمري أخيهم بوسنا كي سيومالي بكل جنسي بلا بي سيومالي جس كي سني بيدا Chanjay sayo mali dambo bambishani dabalayo mali yenyumana du sayo mali fakay sankilensa fajay sayo mali gulalan namoma game sayo mali ay galani riba hawa sayo mali malato yadala wayadala mirkan sayo mali Yabola folali malti la famali finte la famali la bakharalali lali Yabona molali malti namamali finte namo mamali namoligalali Yabola felali malti la femali finte la femali la fenil kalali lali Yabodu hilali malti da khamali finte da khamali da khankar salali lali Yabomu hilali malti mughamali Finte mukhamali mata jibril lali ya bosa dolali malti sedamali finte sadomali sadom lali akka khanani akheekhan jechuudha fakkeenyaaf mukhayem mukhamasa khana firin dubbiti serri oromoon akkiyyuu sirni heeraa seeraa kun birkiin sadeen jechuun sirna jechuu fi heera jechuu fi seera jechuun garaagarummaa qaba. Akkuma ammaan dura dubbannetti sirni jirimee walaaburraa deema waa laabuu jechuun jecha waa labu waan deemu jechuun amna hedduu deemu jirimee jechuun waan koree hedduu qabaati jaajjaa dhaabbataatu jira dhaabbanni suni. Waa'ee qaba waa'ee heerri dhaloota heerri sadii daboolli heerri sadii ambadaayya heerri sadii murtii waaqa bira jaaniiti heera maraataa fi daa'immanii faa heera warra dhaloota ifii faa kadaboolli heera ambaa karagaa sadeenii kana ilaallataa sanii wajji namni yakka basaqqee isaa dalage yakka tasee isaa dalage horiinni bitama namni yakka diilallee isaa dalagemo murtiin isaa 11 waan taateef namni
heera mana hololoo kana yakka akkasii dalagimmaas waan dirmachuu hin qabneef fira isaarraa illee taatu mukaa'ee muka maasaa mukaan kaasanii hasaasanii abbaasanii gabbaasanii albaasanii jechi yuuhun maalima jennaan seerri labsiidhaani oole malee hasaasiidhaan bulee ja Oromoon hasaasii jechuun namni tokko mirgaa fi dirqama irrattillee waan isaa warra jirimee jenne san inni ibsate wanni kanaa mirga nuu ta'uu qaba yookaan wanni kanaa dirqama ta'uu qaba. Abbaan sun yoo wanni sun fudhatama qabaate gumii isaatti dhiyeesseeti seera taasisaa abbaan himee hasaase saniis ogguma harkatti quufa malee sababaa saniifi walaloo fi yadaloon sunilleen mukaa'een muka maasaa mukaan kaasanii qoreen baasan jechuudha. Hasaasanii abbaasanii heera qarreen nama darbu kanallee nama darbuu murteeyse kanallee labsiirra garruus abbaa hasaase san rabbi beeka waan jechuudhaaf jedhanii meegaa tana beeytuun har'aatiis xiqqaattullee tana fakkaattiiti. Heera sadeen irraa tokko nuyi kuu ni dandeessaa? Heera sadeen daboolli jechuun nama uumaan jiru kanarratti seerri murtaawaa dura namaa jira. Seera waan jaan kana namaatti tolche sirnallee namaatti tolche heera rabbiitti tolchee ja Oromoon heerri uumaatan ilmoomni abboomni heera waan rabbi tolche jechuudha. Sanirra ammoo malarra fooyyawaa tokkotti sirnaa fi seera namnitti tolfata. Seerri waan namnitti walii gale tokko seera daboolli yogguu jennu seera haadhaa fi abbaa ija sirra guddoo daboollumaani murtiin godhamti malee namuma himatamu sanirratti murtiin godhamti jechuudha. Akkasuma dagaaginni jira. Yoo haadhaa fi abbaan si himatani murtiin suma godhamti jechuudha. Bitaa mirga osoo laalle ragaa osoo masakkarsiifne Oromoon akkasuma bulfate. Seera murtii waaqa biraa jechuun nama qalbiin akhi yoo aballeeysee namni himate gaa nama lamaan wal qabe har'a jirurraa qabanii ja Oromoon qalbiin fayyaan qabne sanirra abbuma fayyaasa yoo gargaaran irra jira. Kanaas murtiin rabbi bira jechuun aangoo namaati ooli. Heera sadeen hambadaayyaa jechuun kan namni yoonii fi wal dhabe obboleessa dirree takka irra tiifatu ta'e ragaa sadeenii waliin masakkarsiifatu san yoo laale yoo walii amanees waan balleessisan wal kafalchiifatu kana birkii sadeen kana qoodama isaan hedduu dhagaa warra seeraa kanaatu gaggabaabsee kana taasise malee. Kan biroo wanni barnoota ni ta'a jettee nama keenyaaf dabarsuu feetumee amma silattuu ati heera kitaaba baasuudhaaf yaalii godhuu jirra. Kanaafuu mee waan takka akka irraa barataniif wanni dabarsitu maali? Amma fakkeenyaaf sagantaan eegalumaafillee kitaaba kanatti beeksisuufillee fuuldura jenne gadaansa oolajuu kana wanni kun ni hiikamnee kitaaba irratti hiikameetuma jira. Amma uummata biraan gahuudhaaf hedduu hiikuu barbaada. Sababaa saniifuu gulantaan kitaabaatiilleen akkuma ammaan durallee tuqametti saboonsanii jira. Saboonsanii jechi yuukun jecha warra seeraati malee jecha hawaasaati miti. Deebi'ee sugudeensanii jira. Gulantaadha kunis. Gulantaan sadee isaatis sa'oonsanii jira. Asitti sagantaan teenyaa mata dureen isii gadaan sa'oodhaa jenna. Sa'oonis sanii. Eegas yoo sumsumeen sanii jira. Eegas itti aanee sadoon sanii jira. Ammallee kadhumaa sumudeen sanii. Gulantaalee jaan kana qabaata tahee waan kanarratti akkuma beekamutti yadaloo dabarsine tana keessatti illee wanni kun hundinuu tuttuqamee ni jira. Saniifuu yeroo fuulduraatti ibsa barbaachisu bal'aa rakkanninaa jechuudha. Har'aaf kan tokko irraa ibsuu ni dandeessaa akka gabaabsitee? Fakkeenyaaf kaniin ibsuu barbaadu luugamuu murtii guutoo juusan. Murtii guutoo kana uummanni keenya illeen akkatti ayaa hambifatetti murtii guutoo kootu mirree dannabaa dachaasa gurbee leenca horree akka hedduu jaamaa sulula lafaa keessatti namni heerri karaa goorooti aadaan goorannoodha jeela qodatti illee wal dhabu. Ammoo xiyyeeffannaan waan kanaa waa'ee seenaa siidaa dandee jedhanii dubbii awaash gamaa
arras osoo hin ta'ini gaafa durillee rakkoo fi bal'oo keessatti waan gadaan qaban irratti xiyyeeffanneeti akka mudee fi mudannoo fi muuxannootti illee waan agarreerraa hanga tokko bitaa fi mirga laalle isaanis gaa seenaa siidaa dandee jechuun maal jecha warra seeraati kun hundinuu seenaan seenaadha siidaan siidaa masaraa waan faajaanii namni akkasitti hiikuus numa jira dandee jechi juuhun maaliidha afaan oromootti dandee jechuun namumaan gaa warra seeraa murtaawaa beeka malee qajeelfama jechuudha. Seenaa sanarratti hundooyineeti hanga tokko bal'oo fi rakkoo qabnu irratti xiinxalli godhame hanga tokko sanis ta'e yadaloon amma reefuun tana dubbanne tunillee ni waan jettu tan mukaa'ee muka maasaa malee aannanii raasanii diroon qoraasanii fakkeenyaaf geduu yaasan malee lukkuun bobbaasanii garaan nama badaa yoo waan dabre kaasanii garaan nama badaa yoo waan dabre kaasanii tana jala haynee hogguu laallu badhaadhina qabnu kanallee yoo keessa deebinee laalle ka dur dabre garaan nama bada roorroo ona kana geesse tanallee yoo laalle maas garaan nama badaa wanni kun hiika hedduudha qaba keessa deddeebinee hiikuudhaaf yeroo bal'oon barbaachisa ammaaf kanumaanii walqunnama gaariidha. Mayyiin irraa asaan wanni dabarsitu maali? Mayyiin akhiraadha. Dhaamsii uummataaf dabarsu. Akkuma beekamu walaloota keessatti illee waan hin je'u jira waan hin je'ee jira waan hin je'u jira sanumaan gajjabeessa. Oromoof Oromummaa Oromiyaa jetti. Dhaloota lafarraa hidda sadeen dhiigarraa Oromoon saboonsa waleensorraa handura nafarraa humna jahan moorgaarraa Oromummaan sa'oonsa ulaagaarraa waydheengee lafeerraa hunda sayilan dhufarraa Oromiyaan sadoonsa waliigalaan alaagalanii jechaatiin kanumaan walqunnama gaariidha. Wanni amma dhaamsi Abdullaabiif dabarsituu kan Awustiraaliyaa jiru viidiyoo xiqqoo takka qaba inni deengaddaa akkumaan si ibsetti gama yuutuubiitti naquu fadha amma hundoo sarara onlaayinii irra jira inni sun daawwachuu jira mee dhaamsii isaaf dabarsitu yoo jiraate. Dhaamsiniin isaaf dabarsu waan sun dabarsuudhaaf karaa intarneetiin illee wal qunnamne dhaggeeffatee inni keessaa filatee na dhageessee akkasitti ka dabarsuun barbaada isaanis akkasiin jira. Keessaa wanni suni hagam hanga bal'oo taatellee osoo taatu keessaa hawate keessaa filatee ka dabarsu. Viidiyoo hedduu isa bira jira jechuudha. Jechuun sanillee herrega isaa beekee osoo hin ta'in waan isa bira jiru san dhaggeeffatee keessaa filatee isaa wajji mari'annee akkasitti waan dabarsu ka gaddisuun barbaada sanumaan ja'an isaas. Galatoomii kanaa namni Oromoodhaa kan jirtan kuni barnoota waan namaa ta'uu jecha namuu akka sheer gootanii waliif dabarsitan kuni dhaamsa keenya kan akhiraatii isinii jenna hedduu galatoomaa nuuf jiraadha.